Gaara ergamaa Rabbii jaalatu ni beeytani? Kunoo gaara kana. Gaarri kun gaara Uhud jedhama. Gaara ergamaan Rabbiitilleen jaalatu, ka innis ergamaa Rabbii jaalatu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti gaara Uhud jechuun jabalun yuhibbunaa wa nuhibbuh. Gaara nuti isa jaalannu, ka innis nu jaalatu ja'a. Gaarri kun ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa dhufee irra taa'ee ni gammadaa ja'an hadiisa keessatti. Gaaf tokko ergamaa Rabbiitii fi Abii Bakrii fi Umarii fi Uthmaan dhufanii gaara kanarra taa'an. Gaarri gammachuu irraa sosso'e, gammade, hedduu gammade jechuudha. Yeroo kana ergamaan Rabbii gaara kana gadhawanii uthbut Uhud, tasgabbaawi Uhud kasirra jiru ergamaa Rabbiitii fi Siddiiqaa fi wareegamtoota lama shahiidota lamaatu sirra jira. Namni haaroon keessummaan biroon dhufne warruma si jaalatu, warruma si hawwu, warra si arguu barbaadutu sirra jira jaan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaara kana biratti lolli guddaan lolli Uhud jedhamu ka ummanni Islaamaa keessatti injifatame, ka sahaabaan 70 ol keessatti wareegaman, ka Hamzaan keessatti ajjeefame, lolli sun asitti gaggeeffame jechuudha.